Awoo miciyoon takka ta akeetu takka tabisa. Waan hin ji'u yeroo TikTok irratti baatan waanuma isin fakkaataa qofa hojjedhaa. Umriidhaa wajjiin, amantiidhaa wajjiin, bifaa wajjiin waan isin fakkaataa qofa irratti fuulleffadhaa. Sooshaal miidiyaan kun TikTokis ta'e kan biraa waan gaarii hedduu of keessaa qaba. Waan hamaadhaas hedduu of keessaa qaba. Karaa waan gaarii isatti faayidooynee waan hamtuu isaa ifirraa fageessutti yoo deemne hedduu bareedaadha. Maaliif hin jaha kana TikTok irratti viidiyoo irra waraabdee gad dhiifte ilmaan keetiin laala, ilmaan ilmaan keetiin laala, saahibota kee kan yeroo dheeraa addaan baateen laala, hundaatu laala. Si dulloomtee amata 70 jirtu waan arraan tana gootu kana hin haqamu. Yoo deebitee if laalte waan gaafas itti hin gaabbine godhuudha qabda jechuudha. Yoo arra asirratti waan sin fakkaanne hojjattee ilmaan ilmaan keetii gaafa laalanii atis amata 70 Rabbiin umrii sii kennee deebitee hogguu laalte maaltu si dhagahama? Kanaafuu namni keenya hogguu sooshaal miidiyaatti fayyadamtan sooshaal miidiyaan kun waan gaariidhaas waan hamtuus waan of keessaa qabuuf mee waan gaarii isatti faayidaaweetiin waan hamtuu isaa lagadhaa ja'aatii itti yaadaa. Osoo viidiyoo takka waraabdanii TikTok irra hin keenye dura madaalaa itti yaadaa dura. Takka wanni isin himu wanni takka internet gubbatti viidiyoo if waraabdanii maxxansitan yookaan suuraa kaatanii maxxansitan achirraan deemu achuma ta'a. Umrii achuma ta'a Google keessa seenee. Kanaafuu waan warri keessanillee itti qaanfatu, waan aaliin teessan itti qaanfattu, waan isinummaan ammaas boodarra deebitanii itti if qaanfachuudhaa teessan, waan ilmaan keessan itti qaanfatan hin dalaginaa, hin godhinaa. Waan aadaa keessan balleessaa, safuu keessan balleessaa, kabajaa amantii teessanii maasii cabsaa hin hojjetinaa. Kana gorsiin isinii qabu. Keessattuu warra TikTok irra jirtan waan kana ifirraa eegaa. Shamarran keenya, dargaggeessi keenya ifirraa eegaa. Silkii harkadhee carraa sooshaal miidiyaa seenee TikTok irratti viidiyoo waraabuudhaa maxxansuu harkadhe jettanii waa'uma gartan qofa hin dalaginaa. Waan gartan osoo itti hin yaadne hin godhinaa. Booda itti salphachuu, itti qaanfachuudhaa dhufa. Namoota kee, aalii tee, fira kee warra ittiin qaanfatuu jira. Takka amantii tee qaanessita. Lamada aadaa, safuu saba keetii, maatii keetii, lammii teetiiti gadi buufta. Itti yaadaa waan gootan godhaadhaan jechuu barbaada. Dhaamsa kana sii qaba arraan tanaa fi fayyaa ta'aa dhageeffadhaa.